لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الرحمن. Recording in progress. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. ربي خلق الإنسان نما أومه، خلق أومه الإنسان نما من صلصال ركي قيدرة، من صلصال ركيرة ركي سنتأكم كالفخار، كالفخار تنأكا سبئه، كالفخار تنأكا سبئتي صلصال dhoqqee yookaa horofa goge, dhoqqee horofaa, dhoqqee biyyee laaqamtuu ta goyde santu salsaal jedhamaa jechu. Salsaal xiinin yaabisin, xiinin dhoqqee yookaa horofa yaabisin gogaa ta'e, yusma'u lahu kan isaaf dhagahamu, salsatun salsalatun qu'insi, yusma'u lahu kan isaa dhagayamu, salsalatun qu'aatiin sagaleen jechu, kan sagaleen isaa dhagahamu yoo dhadhawan qu'aatu isaa dhagahamaa jechu. Dhoqqee goydee waan akka fakkeenya amma eelee faarraa hojjetan, eelee faaraa, waan akka ammas jabanaa bunaa waan kana fakkaatu yoo qu'an qaw qaw jedhaami ta akkasiitirraa jechu. Dura dhoqqee jiituudha, dhoqqeen sun eegasii ni goyde. Rabbiin waa wayta isiin goydee san himaa jira duuba. Khalaqa uume al-insaana nama min salsaalin dhoqqee goyduurra, horofa gogaarra, horofni sun kalfakhaari akka suphee kan ta'e kan yoo ququ'an sagalee qabuu jecha, yoo ququ'an sagalee qabu. Ay min xiinin mabluulin dhoqqee jiifamtuurraa. Ee na'am. Qad ahkama ka sirritti tolche ballahu jiisuusa, wa atqana ka akkaan ammoo midhaayse, hattaa jaffa hanga inni goge, fasaara lahu isaaf tahutti, salsalatun sagaleen qu'aati, wa sawtun sagalee yashbahu fakkaatu sawta alfakhaari sagalee suphee yookaa faara sunini, wahuwa axiinu almashwiyyu, wahuwa inni axiinu horofa yookaa dhoqqee almashwiyyu waddamaa ta'e, haya yookaa suphee dhoqqee san tolchanii akka gaarii eegasii gaafa isii eelee yookaa jabanaa irraa godhan ibidda keessa kaahanii goysan, in waadanii eegasii qax jettee goyde yoo ququ'anillee sagalee qabdi. Isa akkas ta'e irraa jechuu. وخلق uume الجان shayxaana jinnicha guddaa baana ibliisin. وخلق ni uume الجان jinni ni uume. Amma laali, nuti akka ilmaan aadamitti wanni irraa uumamne bishaan. Kun amma abbaa keennatu akkasitti uumame. Shayxaan abbaan jinnii kunneen وخلق uume الجان jinnicha abbaa jinnii ibliis من مارج، من مارج arraba ibiddaatirra, من مارج arraba yookaa bilbila من نار ibiddarraa tahirra. وخلق ni uume الجان jinnicha. Min maarijin aljaannu abal jinni, abbaa jinni. Wa huwa ibliisu la'anahu Allahu, inni ibliis. Min maarijin, belbela yookaa arraba, min naarin, ibiddarraa ta'erra, ay min lahabin naari, bilbila yookaa arraba ibiddaatirra, assaafii, qulqulluu kan ta'e, kan aara wahii hin qabne. أو الذي قد خالطه الدخان، أو تكاو الذي قد خالطه، كان اتمكمه، الدخان، aarri. Jechi kun maa wanni inni kennu, Rabbiin nama biyyeerraa uumu haala kanaan tottolchee sanuu harka ofiitiin uumu kun ulfinnaaf kabajaa ilma namaati. وهذا يدل، kunni qajeelcha, على شرف عنصر الآدمي، qaamni Aadam kabajaa qabaatuu ilma Aadam, المخلوق، kan uumamaa ta'e, من الطين، dhoqqee yookaa horofaa fi, والتراب، biyyeerra, الذي هو، الذي isa، هو inni، محل الرزانة، iddoo ulfina، الرزانة، aqli'i، والثقل، ulfinna، والمنافع، faayidaa، بخلاف العنصر الجاني، faallaa qaama jinni، وهو النار، ibiddarraa، الذي هو التي هي محل الخفة، bakka الخفة، laafinna، saphlina، والطيش، hanfallinna، والشر، hammeenya fi، والفساد، badi'iiti. Kagan addaan jiranii beek. Aslimaanuu ilma namaa uumama ilma namaa fi uumamni shayxaanaa garagara. Akkana duuba yoo madaallamee laallamee, insii fi jinni, namaa fi jinni, shayxaana jechuun addaan jiran. Biyyeen ulfinna keessa jira, tolinna keessa jira, waan gaarii keessa jira, tolfamtee nama irra deemu keessa jira, kabajaa hedduu keessa jira, irra facaafataa, irratti jiraataa. Kanaafuu hundee yoo ilaalle addaan jiran. Ibiddi ammoo waan waa gubaati. Waan ammallee hin ulfaanne. Mee arrabni ibiddaan ulfaata, hanfallinna waan ta'u wahiiti. Waa seenee waa gubuu, hanfallinna, kabajaa waan sablinaati. Waan akkanaati jechuun addaan jiranii. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبأي آلاء، فبأي tamii، آلاء، qananiiwwan، ربكما، rabbii keessanii، تكذبان، sobsiiftan؟ ربكما، rabbii isin lamaanii jechu. Rabbiin kama waa hundaati, garuu waani jara lamaanii jinnii fi insitti haasa'u jiruuf, namaaf jinnitti haasa'u jiruufi فبأي آلاء ربكما jee. فبأي tamii، آلاء، qananiiwwan، ربكما، rabbii isin lamaanii، تكذبان، kijibsiiftan؟ Atoo ogaa rabbiin kadhattu, yaa rabbii kiyya, yaa gooftaa kiyya jettee kadhattaami? Rabbiin kee qofa. Rabbiin ka waa hundaati, ka malaayikaa, ka jinnii, ka insii maraati, ka waa uumaa waa hundaati سبحانه وتعالى. Kana رب المشرقين، inni رب المشرقين، rabbii baha lamaanitii fi، ورب المغربين، rabbii lixa lamaaniiti. رب المشرقين، rabbii baha lamaanii. Baha lamaa hoggaa jedhu walitti waamee jedhan, lixallee baha keessa galchee rabbii bahaaf dhiha jechuu jedhan. مشرقين، baha lamaan jechuun bahaaf dhiha itti baanaa jedhan. Akkaa'u ammoo رب المشرقين، rabbii baha lamaanii jechuun aduu waggaa baatu yeroo bonaatii fi yeroo gannaa bahiinsi bakka takkaan hin baatu. Nu ulaallee arginaami, bakkee takkaan hin baatu. Bakki isiin bonaaf ganna irraa baatu tokkoo miti. Kanaafuu رب المشرقين، rabbii baha lamaanii, baha bonaa fi ganna. ورب المغربين، rabbii lixa lamaanii. Asitti illee lixa lamaan jechuun lixa yookaa seensa haasaweeti bahallee keessa galche. Rabbiin lixa lamaanii yookaa dhiha lamaanii jechuun dhihaa fi barii baane. Dhihaa fi. Akkasumallee baha baanee walumatti qabee bahallee seensa jala oolchee jechuudha. Yookaan immoo rabbul maghribayni, rabbii seensa lamaanii jechuun seensa bonaaf gannaati. Bakki aduun bona ittiin seentuuf ganna seentu tokkoo mitii jedhan. Duuba fabi'ayyi aalaa'i, tamii qananiiwwan, rabbikumaa, rabbii isin lamaanii, tukazzibaani, kijibsiiftan, yaa jinnii fi insi, yaa jinniif nama? Maraja albahrayni, maraja gadi dhiise, albahrayni galaana lamaan, galaana lamaanii maraja gadi dhiise jechu. Maali albahrayni? Bahara lamaan maraja walitti make, albahrayni bahara lamaan, yaltaqiyaani haala isaan wal qunnamaniin, haala isaan wal tuqaniin jechu. Baharri lamaan ka mi'aahuu fi ka kuraawu waggaa keessatti yeroo wal tuqan qaban, yookaan bishaan baharaatiif galaanni mi'aawaan kun bakka itti wal tuqu qaba. Bishaan samaa irraa bu'uu fi bishaan baharaa bakka itti wal tuqu qaba. Qabatamaan ammoo bakka bishaan Masriin faa keessa jedhanii bakka adda addaa himan. Bakka bishaan mi'aawan galaana layni bishaan lagaa mi'aawan galaana baharaatiin wal tuqu jira. Yoo wal tuqe ammoo walitti maxxanee yaa'a. Ka hedduu silaa uumaa hin jirre sila. Ka hedduu lafti wahii hin jirre, wanni addaan baasu wahii hin jirre, walumatti makameetuma yaa'a. Subhaanallah, dandeettii rabbii keennaati. Silaa bishaan yoo walitti naqame hoo wal booressee wal jijjiiraami, sun akkasii miti. Maraja gadi dhiise, albahrayni galaana lamaan, galaana baharaa ka kuraa'u fi galaana bishaanii ka mi'aawu kan kuroofne walitti gad dhiise. Yaltaqiyaani wal tuqan, wal qunnaman. San ta'uu wajjiinoo beynahumaa hedduu isaan lamaanii barzakhun girdo jira. Beynahumaa hedduu isaan lamaanii barzakhun daho jira. Laa yabghiyaani daangaa walitti hin dabran. Laa yabghiyaani jechuun waan biraa hin barbaadan. Baharri galaanni kuraawallee waan qooda rabbi isaa kenne malee ta biraa hin barbaadu. Galaanni bishaan mi'aahalleeni kan kuroofne qooda rabbi isaa godhe malee waan biraa hin barbaadu jechuun. Laa yabghiyaani waan biraa hin barbaadan, takkaahu laa yabghiyaani daangaa walitti hin dabran. Ka kuraa'ulleen ka mi'aahutti makamee dhandhammi isaa hin jijjiiru, hin booressu. Kan mi'aahullee kaanitti makamee kuraahummaa isaa hin jijjiiru. Laa yabghiyaan daangaa walitti hin dabran. Kun ammoo dandeettii rabbii kennaa subhaanahu wa ta'aalaa. Bishaan kuraawaa qurxummii keessaa guurachuu, waan nyaatan qurxummii gara garaa keessaa guurachuu, faaya keessaa argachuu, kaan ammoo ofii dhuganii, horii fi illee obaafatanii, dachii illee obaafatanii irraa jiraatu. فبأي آلاء، فبأي تمي آلاء qananiiwwan، ربكما rabbii isin lamaanii, gooftaa isin lamaanii، tukazzibaani kijibsiiftan, yaa namaa fi jinni? يخرج ni baha، منهما isaan lamaanirra, galaana walitti wal tuqee mi'aawaaf kuraawaa sanirraa jechu. يخرج ni baha، منهما isaan lamaanirraa، اللؤلؤ faaya fi والمرجان burjaanni. يخرج ni baha، منهما isaan lamaanirraa، اللؤلؤ faaya gurguddoo fi والمرجان faayi xixiqqaan. فبأي آلاء. Fabi'ayyi tamii aalaa'i qananiiwwan rabbikumaa rabbii isin lamaanii tukadhibaani kijibsiiftan. Walahu isumaafi aljawaari deemtuun tan yaatu maal baana? Doonii gabatee baana. Walahu isumaafi aljawaari dooniin gabateen almunsha'aatu gabatee jetti Oromoon wanni gabatee miti. Doonii gurguddoo waan taateef waan biraa irraa hojjetan gabatee qofaa miti. Wanni gabatee jedhaniin bar hedduu waan mukarraa hojjetamu sun ammoo gurguddoodha. Walahu isaafi aljawaari dooniin almunsha'aatu ol fuudhamtuu taate almarfuu'aatu tan ol fuudhamtuu taate fil bahri haala bahara keessatti galaana keessatti kal a'laami akka gaarrenii taaten yoo isin laaltan. Bismillah subhaanalladhi sakhkhara lanaa haadha وما كنا له مقرنين إنا إلى ربنا لمنقلبون. Fedhe godhaa laaffisee nami doonii tolchee akka nami beekee doonii tolfatu godhee doonii gurguddaa kana hojjetanii kunoo baara keessa hin deemani. Wallaahi yoo ati ilaaltu baara keessatti gaara fakkaatti. Rabbiin kenna kun waa dhugaa dubbate. Sanillee duuba sama Rabbiin laaffisee irra oofe. Akka namni waan kana uumatee hojjetu godhee irra oofe. Yoo fedhe ammoo akka Rabbiin akka fedhe godha. Yatasarrafu fiihaa. Rabbiin akka fedhe godhaami. Kanaafi duuba walahu isaafi aljawaari doonin almunsha'aatu ol fuudhamtuu taate fil bahari galaana keessatti kal a'laami ol fuudhamuu keessatti haala kal a'laami akka gaarreen gurguddaa taateen gaarreen gurguddaa fakkaatti. فبأي آلاء فبأي تمي آلاء قننيوان ربكما ربي سلماني تكذبان كجبسيفتن. كل من عليها فان كل شفتي من عليها من إني عليها إسرت تهيتو دكرت تهي faanin dhumataadha. Faanin dhumaa jechuun dachirraa badaadha. Dachirraa badee dachirraa dhumatuuf taa'a jechuu bar. Kullu cufti man alayhaa namni isirratti tahee jinnii fi insii faanin dhumataadha. Yookaa jarreen lamaan maqaa dhahaa jiraaf malee dubbiin kullu man alayhaa jechuu cufti waan isirra jiruu namaa fi jinnii fi wanni biraalleen faanin dhumataadha. Wayabqaa ni hafa. Wayabqaa ni hafa wajhu rabbika fuulli gooftaa keeti. Wayabqaa ni hafa wajhu rabbika fuulli rabbii keeti. Zul jalaali abbaa guddinnaatii fi wal ikraami abbaa ulfinnaa kan tahe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guddinnaa fi ulfinnallee isuma qabaami. Zul jalaali abbaa aljalaali guddinnaatii fi wal ikraami ulfinnaa kan ta'e. فبأي آلاء فبأي تمي آلاء قننيوان ربكما ربي سلماني تكذبان كجب سيفتن. يسأله إسا قافة إسا كرتا ما في السماوات إني واقلي كيس جرو أكا ملايكافا وما في الأرض والأرض kan dachii keessalleen wanni samii keessaatiif dachii keessalleeni isa kadhattii jechu. Akkana malaayikaan maghfiraa faa namaa kadhatti samii keessa, namni ammoo dachii keessatti rahmata kadhata, rizqii illee kadhata, waa hundaayyuu kadhata. Wanni hunduu Rabbiin kadhatti jechuudha. Wanni hunduu Rabbitti haajamti. Haga arshiin bahutti kullu shay. Kanaafuu yas'aluhu isa kadhata man fi samaawaati inni samaa'ilee keessatti ta'ee fi wal ardi dachii keessatti ta'e kulla yawmin cufa guyyaatu guyyaa hunda jechuudha. Kulla yawmin cufa guyyaatu huwa inni fi sha'nin waa'ee keessa jira. Fi amrin waa'ee keessa jira jechuun waa'ee akkam? Fi shu'uunihi jechuun waa'ee isaa keessa jira. Rabbiin kulla yawmin cufa guyyaatu fi sha'nin jechuun fi shu'uunihi waa'ee isaa keessa jira jechuudha. Hojii isaa keessa jira. Hojiin isaa maal? Hojiin isaa kana kabajuu, yu'izzu wa yudhillu, kana ol kaasuu, wa yudhillu, kana gadi buusee xiqqeessuu, wa yu'xii kennuu, wa yamna'u dhoowwachuu, wa yuhyii jiraachisuu, wa yumiitu in ajjeesa, akkana jechuudha. Akkana kaan kolfisiisee kaan naasisee, huwal adhaka wa abkaa, kana in yaachisa, kana in gammachiisa, kaana in uuma in argamsiisa, kaan ammoo in dhabamsiisa in ajjeesa, kaan ni kenna, kaan irraa dhooggata, kaan ol fuudha, kaan gad deebisa, kaan angoo kennaaf, kaan angoo irraa fuudha. Hojii isaa keessa jira jechuudha. Kulla yawmin cufa guyyaatu huwa inni fi sha'n hojii isaa keessa jira jechuu, fi shu'uunihi hojiiwwan isaa keessa jira jechuu. Fabi'ayyi aalaa'i, fabi'ayyi tamii aalaa'i qananiiwwan rabbikumaa rabbii isin lamaanii tukadhibaani kijibsiiftan yaa namaa fi jinni? Sanafrugu lakum, sanafrugu adda baana, sanafrugu irraawwanna lakum isiniif ayyuha thaqalaani yaa ulfaatoo lamaan yaa jinnii fi insii. Dubbiin keessi isinitti fuula deebi'aa eegaa jechuudha. Isin gaafanne, yoo waan gaarii hojjettan, yoo waan gaarii hojjettan, waan gaariin isinii galchine, galata gaarii isinii galchine. Yoo waan hamaa hojjettan, yoo waan hamaa hojjettani, hammeenya saniin jazaa isinii deebisuudhaaf. Sanafrugu adda bahuudhaaf teenna, raawwatuudhaaf teenna lakum isiniif. Yaa akhi, فتحت فتحت. Akkana duuba, sanafrugu, sanafrugu raawwatuudhaaf jiraan, isiniif addachi bahuudhaaf jiraannaa jechuu, ayyuha thaqalaani yaa kabajamoo lamaan isin gaafachuudhaaf teenna yeroo isinii kenninee jechuu. Ka waan gaarii hojjete waan gaarii isaa jannata isaa kennuun, ka waa balleesse isaa azabuudhaan fuula isinit deebi'uudhaaf teennaa jechuu. Fabi'ayyi aalaa'i, fabi'ayyi tamii aalaa'i qananiiwwan rabbikumaa rabbii isin lamaanii tukadhibaani kijibsiiftanii jechuu. Yaa ma'shara aljinni yaa garee jinnii fi wal insi nama, yaa ma'shara aljinni yaa garee jinnii fi wal insi nama, mee in istata'tum yoo dandeettan an tanfuduu qaxxaamuruu min aqxaari samaawaati moggaalee samaa'iwwaniirra wal ardi dachiirra, in istata'tum yoo dandeettan an tanfuduu fulla'u, an tanfuduu achi bahuu, qaxxaamuruu min aqxaari samaawaati wal ard moggaalee, min aqxaari moggaalee as-samaawaati samiile'eeti fi wal ardi dachii yoo dandeettan akkas fanfudu. Hayyee, qaxxaamuraa. Fanfuduu, qulla'a. Mee dachiif samii keessaa bayaa deemaame. Laa tanfuduuna. Maarree, laa tanfuduuna, hin dandeettan. Laa tanfuduuna jechuun achi hin baatan. Laa tanfuduuna, hin qaxxaamurtan. Illaa bisulxaan, dandeettiin malee. Illaa bisulxaan, illaa biquwwa, humnaan malee, dandeettiin malee. Humna akkasii hin qabdu, dandeettii akkasii hin qabdanii, yaa jinniif insi hin qabdan. Kanaafuu mee, fabi'ayyi aalaa'i, kamii qananiiwwan, rabbikumaa, rabbii isin lamaanii, tukadhibaani, kijibsiiftan? وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.